Kabajaa bara 2023 ayyaanni irreechaa Ameerikaa bulchiinsa Minneapolis keessatti kabajamee oolee jira. Oromoon Aishama harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota madda walaabuu miidiyaadhaa hangafoota dursuun oduu isin dhageessifnaa oduu wajjin anfalmataa roorooti. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen baaleedhaa hamba addunyaa kan ta'e UNESCO dhaabbata biyyoota mootummoota gamtoomanii galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaatti galmaa'ee jira. Haleellaawwan waggoota sadan darban Oromiyaa lixaa keessatti raawwatamaa turan keessaa haleellaawwan duguuggaa sanyii irratti raawwataman akka ta'e xiinxaltoonni siyaasaa kallattiilee adda addaatiin ibsanii jiru. Rakkoota godinoota Oromiyaa keessaa lixa Oromiyaatti geggeeffamaa jiru wal qabatee hawaasni Oromoo idil addunyaa komiilee isaanii irra deddeebuudhaan dhageessaa jiru. Kunniin hangafoota oduutii oduu babal'inaatti isin deebisna. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen baalee hamba addunyaa ta'e UNESCO dhaabbata biyyoota gamtoomanii galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaatti galmaa'ee jira. Kanarratti falmataa roorroo waan dabalatuun qabaa kallattiidhaan isatti isin deebisna. Oromiyaan qabeenyota sadarkaa idil addunyaa UNESCOtti galmaa'uu malan hanga ammaattiin galmaa'uun keessaa tokko kan ta'edha. Gaarreen baalee hamba addunyaatti kan galmaa'edha. Oromoo fi Oromiyaan qabeenya uumamaa leecalloo ardii Afrikaa keessaa kanneen biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa isaan hangafaa kan ta'an sadarkaa UNESCOtiin galmaa'in hedduu kan qabdu dacheen Oromiyaadha. Har'antan immoo biyya sun Arabiyaatti taateen adda ta'e jira. Gaarreen baalee lafa magariisa dachee miidhagduu fi lafa gootota hedduu Oromoo fi Oromiyaadhaaf biqilchite gaarreen baaleedha. Har'a sadarkaa idil addunyaatti galmaa'ee jira. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen baalee hamba addunyaa ta'e UNESCO irratti dhaabbata biyyoota gamtoomanii galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaatti galmaa'ee jira. Eeyyangaa paarkiin gaarreen baalee kun kanaan dura dhaabbaticharra beekamtii argachuun galmee yeroorraa kan ture yoo ta'u walga'ii koree hambaalee addunyaa 45ffaa Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaaditti taa'ame irratti hambaa addunyaa ta'uun UNESCO irrattis galmaa'ee seenaan addaa biyya Saudi Arabiyaa keessattis galmaa'ee jira. Gama biraan haalli teessuma lafa geedoo hambaa addunyaa ta'e UNESCOtti akka galmaa'uufis murteen biraas dabalamee jira. Koreen hambaalee addunyaa naannoo kibba Itoophiyaatti kan argamu haalli teessuma lafa geedoo hambaa addunyaa ta'e UNESCO dhaabbata biyyoota gamtoomanii galmee dhaabbata saayinsii barnootaa fi aadaa irratti akka galmaa'us murteessanii jiran. Gabaasa qophaa'e falmataa roorroo madda walaabuu miidiyaarraa kallattiidhaan kan isin biraan ga'edha. Haleellaawwan waggoota sadan darban Oromiyaa lixaa keessatti raawwatamaa turaniin haleellaawwan duguuggaa sanyii irratti raawwataman akka ta'e xiinxaltoonni siyaasaa himanii jiran. Erga fulbaana bara 2020 irraa eegalee mootummaan federaalaa uummata Amaaraa bakka jirutti ni hidhachiifna jedhee hidhachiisee booda duguuggaa sanyii irratti xiyyeeffate uummata nagaa irratti raawwatamaa jedhanii jiran. Fulbaana bara 2020 irraa jalqabuun mootummaan federaalaa qabatamaan nageenya uummata Amaaraa tiksu jedhuun hidhannoo dargaggoota Amaaraa hidhachiisuun hordofee haleellaa sabuma irratti xiyyeeffate Oromoota irratti raawwatamaa jedhanii jiran. Haleellaan kun ammoo haleellaan namoota nagaa irratti duguuggaa sanyii raawwachuu irratti xiyyeeffate ta'uu isaa irra deddeebiin himus mootummaan Itoophiyaa kan dargaggeessa Amaaraa hidhachiise uummata nagaa bobbaase dhumaatii kanaa dhaabuuf sochii tokkollee hin taasifne jedhanii komii isaanii dhiyeeffachaa jiru. Koomishiniin mirga namoota Itoophiyaa dhumaatii uummata nagaa irratti humna fiinxaaleessa faannoo raawwatamu irratti qorannoo homaatoo osoo hin taasisin waggoonni 3 ol lakkaa'amanii jiran jechuudhaan hawaasni komii isaanii dhageessanii jiran. Humni fiinxaaleessi Amaaraa kun odeeffannoo fi hidhannoo mootummaa federaalaa dhiyeessuun fayyadamee uummata nagaa fixaa jiran jedhamuun xiinxaltoonni dubbataman kan jiru yoo ta'u aanaalee godina Wallagga Bahaa haleellaa kanaaf saaxilaman kanneen akka Giddaa Ayyaanaa, Kiraamuu, Limmuu, Guutoo, Giddaa Angaree Guutee fi Gilaalliin humna karaa burree
humnoota karaa bureen cabsanii seenaniin weerarama guddaaf saaxilamanii jiran aanaa kiraamuu keessaa gandoonni akka lalistuu sombowwaatti margaa jireenyaa caffee sooramaa fi caffee aananii keessaa ummanni buqqa'uun alaabaa miniliikiin humna jala hiriiree deemaa jiruun dhaabbateen sochiin hamaan irra geggeeffameen ummanni keenyaarras kufaatii amman hin jedhamneef kufee seenaa addaa irratti galmaa'ee jira. Aanaa guutoo giddaa ayyaana keessatti hamma magaalaan loogoo weerarri kun deemaa jira kan jedhan magaalaan loogoo magaalaa guddoo godina Wallagga Bahaa irraa kiiloomeetira 60 qofa fagaattee argamtudha. Haleellaa eenyummaa sabummaa irratti xiyyeeffateen giddaa ayyaana dabalatee aanota armaan olii irratti eeraman keessatti raawwatamaa jira jedhu. Haleellaa kanaanis manguddoonni, dubartoonni, ulfaa daa'imman, shamarranii fi dargaggoonni jumlaan ajjeefamanii jira jedha gabaasichi. Aanota kanneen keessatti rakkoon amman hin jedhamne yeroodhaa yerootti deddeebi'aa turellee uummanni Oromoo kaabaa fi kibbaa sagalee akka nuuf ta'aniif yaamicha goonullee sochiin amma ammaatti Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru gaamiti jechuudhaan ammas hawaasni Oromoodhaa komii isaanii dabarfatanii jiran. Rakkoo ardhantana galtee Oromiyaa keessaayyuu naannoo Oromiyaa lixa keessatti geggeeffamaa jiru irratti dhaabbachuudhaan haleellaa eenyummaa saba Oromoo irratti geggeeffamee uummanni Oromoodhaa kallattiilee adda addaatiin nu cinaa dhaabbachuu qaba jechuudhaan ergaa isaanii dabarfatanii jiran. Haleellaa eenyummaa sabaa irratti xiyyeeffate godina giddaa ayyaana dabalatee aanota armaan olitti eeraman keessa raawwate. Haleellaa kanaanis maanguddoonni, dubartoonni, ulfaa daa'imman, shamarranii fi dargaggoonni jumlaan ajjeefamanii jiran. Gandoonni aanota kanneen irraa hedduun isaanii humnoota kanaan qabamanii jiran. Fakkeen aanaa Umuruu irraa gandoonni akka Mirgii Joojoo, Lummuu Shonkoroo, Cidhaatii fi Saammoo Iluu, Harari Jaarsoo, Harar Saammoo, Gabaa Amusii fi magaalaan Haroo humna kanaan weeraramanii ajjeechaa duguuggaa sanyii irratti xiyyeeffate raawwatamee jira. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantiin duraanii mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Yiqilaa Kaafloo humnoota hidhatan waliin balleessina jechuun bara 2022 keessa walii galtee walii mallatteessuu isaanii ni yaadatama jechuudhaan irra deebi'anii yaadachiisanii jiran. Haalli har'aantan Oromiyaa keessatti iddoolee adda addaa keessaa lixa Oromiyaa Wallaggatti geggeeffamaa jiru kun ilaalcha sanyummaatiin wal qabatee uummata Oromoodhaa kallattii kamiinuu weerara gaggeessuun lafa isaanii saamaa jiran waan taateef Oromoonni addunyaa irra jirtan kallattii kamiinuu yaamicha Oromummaa fi obbolummaa akka nuuf gootan jechuudhaan irra deddeebiidhaan hawaasni keenya Oromoonni Wallaggaa ergaalee isaanii dabarfachaa jiran. Yenga abbootiin gadaa, haati siinqeetii fi akkasuma hordoftoonni amantoota garagaraadhaa waaqas akka nuuf kadhatan jechuudhaan dhalattoonni naannichaa gara sooshaal miidiyaatiin ergaalee isaanii dabarfatanii jiran. Wallagga biyya Abbishee Garbaa Oliiqaa Dingilqee angamayyii Oromoo fi Oromiyaadhaaf gumaachite har'an tanallee rakkoon ishii mudate rakkoo waloom Oromooti kan jedhanis hedduudha. Ayyaanni irreechaa Ameerikaa bulchiinsa Minnesota magaalaa Minneapolis miidhagaan kabajamee jira. Fulbaana 16 bara 2023 ayyaanni irreechaa Ameerikaa bulchiinsa Minneapolis keessatti kabajamee oolee jira. Oromoon bulchiinsa Minnesota magaalaa Minneapolis keessa jiraatu guyyaa kaleessa wayita uffata aadaatiin faayamanii ayyaana irreechaa kanarratti argamuun ayyaanicha bifa ho'aa ta'eenis kabajamee jira. Ayyaana irreechaa magaalaa Minneapolis guyyaa kaleessa kabajamee oolee abbootiin gadaa fi manguddoonni eebbaa fi kadhatanii bananii jiran. Irreechi Oromoo biratti ayyaana jaalatamaaf kabajamaa yoo ta'u ayyaanni irreechaa wayyaa aadaa faayamanii harka marga jiidhaa qabachuudhaan kan kabajamudha. Yeroo malkaa ba'an yookaan tulluu ba'an haati golaa siinqee qabattee caaccuu naqattee mirawaa yookaan marehoo jechuudhaan dura deemuudhaan sagantichaa kan eegalchitudha. Abbaan gadaa immoo bokkuu qabatee kallacha hidhatee abbaa duulaan durfamuudhaan hordofuudha. Shamarranii fi dargaggoonni immoo dhiichisaa kan waliin deeman ennaa ta'u hawaasni Oromoo Ameerikaa bulchiinsa Minnesota magaalaa Minneapolis haaluma kanaan ayyaana irreechaa guyyaa kaleessaa kabajachaa oolee jira. Irreechi bara kanaa kan jaalalaa, kan milkaa'inaa, kan nagaa, kan bilisummaa uummata Oromoo fi tokkummaa uummata Oromoo ayyaana calaqqisiisuuf haa ta'u jechuudhaan kadhaa waaqaas taasisanii jiran. Hawaasni Oromoo qeerroon qarree fi hawaasnii fi maanguddoonni bal'inaan ayyaana kanarrattis argamanii jiran. Hawaasa Oromootiin alatti lammiileen biroos dirree irreechaa irratti argamuun jaalala Oromoo fi ayyaanichaaf qaban mul'isanii jiran. Ayyaanni irree hanga sadarkaa idil addunyaa beekamtii argachuun kalaandara irra taa'uuf Oromoon biyya keessaa fi biyya alaa qindoominaan uumuu akka kabajan hojjetamaas jira jedhamee jira. Gabaasa qophaa'e Falmataa Roorroo Madda Olaabuu Miidiyaarraa.